Hashamaa harka fuunee warri chaanaalii kiyya hordoftan hundumtuu keessaniif iyyuu nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii? Ana bira hundiyyuu nagaadha. Baga nagaan dhuftan weelkaam isiniin jedheera. Warri haaraa dhuftanii warri viidiyoo kanaaf haaraa taatan wayim immoo warri mana kanaaf haaraa taatan ingiddee laayikii fi sheerii godhuu keessan hin dagatina. Warri na wajjiniin turtan immoo gisee hundumaa waan na hordoftaniif gisee hundumaa ደግሞ ዋና ጀጀቤስተኒፍ ጉዳናፍ ገለቶማ ኮመንቲና በሬስተኒፍ ያድናፍ ቆደን ሁንዱማፍዩ ኤቢፈማስኒ ጀቹ ጃለዳ ጊዜ ባየ እንግዲህ ነው ወጅኔን ታተኒ ዋነነኒ ሁንዱመረቱ ነገር ጋርተኒፍ ሁንዱማፍዩ ጉዳናፍ ገለቶማ ስኒ ጀቹን ጃለዳ እንግዲህ ጊዜ ባየ ነገር ጋርቶ ጊዜ ባየ ዋን ጋሪ ዋነነኒ ዱባዶ ሁንዱምትዩ ጋሩማ አከቀባቱ ፊልሚነኒ ወጀቻ ጅሩ ባየ ጋሪ አከተ እንግዲህ ነጀጀቤሲቱ ጊዜ ሁንዳ kanaafuu guddanaaf galatoomaa isiniin jechuun jaaladha. Ingiddee waan hundumarrattu isa nu gargaaree gara keenya gore waaqayyo kan eebbifame yaa ta'u. Kanaaf immoo diraamaa Daliilaa isiniif qabadhee dhufeera. Isa har'aa odoo isa torbee darbee si yaadachiisa. Ingiddee haati Kaaleeb dhuftee turte barriirra dhaabbattee Kaaleeb barrii banee fi kanaan booda haati Kaaleeb ingiddee Kaaleeb jettee yaamte. Kanaan booda ooyyee ati immoo eenyudha jedheeni Kaaleeb achi Kaaleeb ingiddee lijee gaafa mucaa koo jettee yaamti. jedhe innis rifatee hundumti isaaniitu rifatanii ingiddee haati Kaaleeb ishiin dura baay'ee rifattee achumatti ingiddee of wallaaltee kanaan booda hundumti isaaniitu eemmayyee jedhanii gaafatti fiigan ishiin wallaaltee turte. Kanaan booda ingiddee maalinni jedhanii fiiganii dhaqanii garuu yoo fiiganii dhaqaniyyuu waanuma tokkoyyuu ingiddee argachuu hin dandeenye. Ishiin immoo barriirra dhaabbattee Kaaleeb goyita ragagga'ii iyyuun dhugaa dhoksuu hin danda'u. Kanaaf iyyuu taragagga'ii maaliif iyyita jettiini? Inni immoo xiqqooyi ati maal barbaaddee ati eenyudha jedhaani. Ani dhugaan sitti himaa ani dhugaa haadha keetii jedhe jettiini. Kanaan booda haati kiyyammaa kunoo achi jirti maal taate si dhukkubamoo bakka si dhukkubamoo jedhaani. Kanaan booda nan dhukkubu ani nagaa kooti garuu isa dhugaan sitti himaa jira jettiini. Kanaan booda lakkii inni dhugaan immaa isa kana miti. Kanaafiyyuu haati koo ishii sani achi jirti kunoo kanaafiyyuu ati waan ati jechaa jirtu kun naaf hin galu jedhaani. Akkasumas lakkii haati kee anaadha haati kee ishii miti jettee itti himti. Kanaan booda ingiddee Daliilaa fi Martiin dammoo baay'ee rifatanii turanii hundumti isaaniitu ija keessa wallaalu malee waanuma tokkoyyuu dubbachuu hin dandeenye. Ingiddee gisee tokko wanta nama rifachiisu gaafa dhageenyu akkuma of wallaallu ingiddee sammuu keenya iyyuu dhabuu hin dandeenya. Sababni isaa wanta nama rifachiisu namni gaafa dhaga'e gurra isaatiin ingiddee sammuu isaatti itti fudhachuu gaafa dadhabuudha kan namni kana wallaalu. Ingiddee isheenis dammoo akkamittiin dhufuu dandeessee akkamittiin ingiddee akkanatti fixinatii kanaan wayin dammoo daftee ta'u ingiddee mucaa koo nan dhaba jettee iyyaanne waan ta'eef. Kanaan booda ingiddee Kaaleeb goyita ragagga'ii bakka jedhanii Kaaleebin ingiddee ishiin dabartee soofarra teessii. Kanaan booda Kaaleeb dammoo soofaa kanarra taa'uu hin dandeessu. Ati eenyudha mucoo kana mana kana niitii kana mana kanaa naa baasaa jedha. Kanaan booda ingiddee haati Kaaleeb bakka Kaaleeb taragagga'ii anatu dubbisee baasa jettiini. Maayyee qooyi niitiin kun eenyudha maaliif ani haadha kootinaan jetti jedhee gaafata. Eeyyeenoo isheen bakkeen ani rakkadhetti isheetu si guddisee ture kanaafiyyuu innaa kanaafidha jettiini. Maal jechuudha naaf hin galle. Ani akkanatti dhukkubsadhee baay'ee rakkina guddaarran ture. Kanaafiyyuu dammoo isheetu si guddisee harma ishii goggogaa hoosiftee jettee ingiddee taarikii ishii gara isheetitti zoorsiftee itti himti.
Kaaleeb garuu akkasitti jennaanin ani garuu ammayyee wanni kun wannuma tokkoyyuu natti tolaan jiru naa fudhatamaaf hin jiru sababni isaa dammoo halkaniin dhuftee ani mucaa keetinaan jechuun ishii baay'ee tokko na dinqisiiseera jedhaani eenyu mucaadha namni koo jammar dammoo amroon ishiis likkii miti in dhukkubsatti kanaafidha jettee itti himti. Maalidha jechuun jennaan amroon ishee sirrii miti in dhukkubsatti waan ta'eef isarraan kan ka'e dammoo in yaadattu wanta darbe hundumaa waan si guddiftee mucaa ishee itti fakkaate jettiini. Kanaan booda ingidee Kaaleeb dammoo yaada haati kaasafii jirtu kun waanuma tokkoyyuu itti bareedaa hin jiru garuu akkas jennaan ingidee haati Kaalebii fi akkasumas Daliilaa fi dammoo Beezaan wanni kun dhugaa natti fakkaachaa hin jiru. Beezaan ingidee haati kee diraamaan ishii sitti himte kun baay'ee nama gaddisiisaa jettiini. Maal jechuudha jedheeti ingidee innis dammoo ati sim jedhi waan si galchu tokko hin jiru jedhaan Daliiladhaani Kaaleeb ingidee Beezadhaani. Achiin booda ati maal beekta jedha gaafata. Animmaa maalan beeka jetteeti jettiini. Ingidee Kaaleeb baay'ee rakkina keessa galeera sababni isaa dhugaa eenyu akka ta'e baraa hin jiru. Garuu ingidee jarri kun lamaan immoo dhugaa isa jedduu jiru hin beekanii haati isaa ingidee birriidhaan akka gurgurte odoo beekee maal akka ta'u ingidee baay'ee ulfaata. Ingidee haati ilmoo ofii deessee birriitti jijjiirrachuu jechuun baay'ee namatti ulfaata. Yaada sammuu namaatiifuu wannuma tokko wannuma fudhatamu tokko hin jiru dhugaa dubbachuu fi haati ingidee amma ofeetiyyuu yoo rakkattee ilmoo ishiit irratti cirriftee akka handaaqqootti qabatti malee ilmoo ishii ingidee birriitti hin gurgurtu. Fiilmii kanarratti ingidee birriidhaan haati isaa gurgurte akka ta'e hima. Ingidee kanaan booda isheen ingidee bakka anatu waanuma hin jiru nan dubbisaa kanaan booda mana kanaa hin baasa jettee fudhatte ingidee gara ol seenti. Qooy maal gochuu dhufte ani lammata mana kanaan dhufu jettee waadaa seentee turte ko jettiini. Eeyyeno garuu waadaa seeneen ture waadaa kana seene dammoo giseenani rakkadhe giseenani callama keessa ture sanitti haati dhuftee mucaa koo narraa fudhatte jettiin. Kanaan inni raaffattee jettiin. Inni raaffattee hoggaanan koo birrii sii kennu harka kee bal'istee birrii narraa fudhattee situ mucaa kee birriitti geeddarate jettiini. Kanaan booda ishiin akkas jennaan lakkii dhugaan akkasi miti. Kanaafiyyuu ati koo gisee san ani rakkina koo argitee waan ani hin qabneef kanaafiyyuu gisee dhiphina kootii dhuftee aanan akka mucaa koo fudhatu narraa fudhatte kana hoo inni raaffattee jettiin ishiinis. Kanaan booda lakki inni raaffanne garuu dammoo mucaa kee hoodhu jettee situ birrii lakkaa'ee gaafa nan isii kennu harka kee bal'istee qarshii narraa fudhatte. Kanaaf hundumaayitu kanaafiyyuu itti gaafatamtuu si malee ana miti situ birrii lakkaa'ee fudhate malee ana miti jettiini. Kanaan booda dammoo innaa isa dukkana keessatti itti cuftee deemte san isa sani mucaa jettee kanatti yaammachuu dhufte har'a mucaa kooti jettee kan dhufte kaleessa dukkana keessatti barri itti cuftee isa gattee deemte wayii dammoo isa qarshiidhaan gurgurteedha jettee ingidee. Kanaan booda ingidee ishii baay'ee itti dhaga'ame dubbachuuyyuu dadhabdee gisee ingidee simma jetteeni ishiin garuu baay'ee haasofte. Kanaan booda lakki akkasimmaa hin ta'u kanaafiyyuu amma mana kanaa qas jedhiitii akka seentetti bahi jettiini. Yoomiyyuu mana kanaa gadi hin bahu jettiin. Innaa maal barbaaddee maalidha jennaaniin ani Kaaleeb mucaa kooti Kaaleebin dammoo dhugaasaa itti himu malee mana kanaan bahu yookaan dhugaasaa itti himta wayiin dammoo yookaan immoo ani akka mana kana keessa jiraadhu yaada isaa akka geeddaratu goota jettiini. Kanaan booda maal jechuudha kun immoo yoomiyyuu ta'uu hin danda'u ati yoomiyyuu mana kana keessa na wajjin hin jiraattu jettiini.
Kanaan booda adda baafadhu isa kam akkasii wayyu yookaan Kaaleeb dhugaasaa akka dhaga'uuf wayim dammoo ani mana kana keessa akka jiraadhu isa tokko waliin maratadhu jettiini. Kanaan booda isheenis dammoo ati qooyi maalidha yaadni kee yaaduma keetiituyyuu naa galaan jiru maal yaaddeeti garuu yaadni kee kun dhugaasin jedha sirrii miti jettiini. Hayi yaadni koommaa sirrii isa dhugaadha. Kanaafiyyuu keetiitu sirrii miti waan ta'eef yaada kee ati sirreeffadhu jettee itti himti. Haati Kaaleeb wanta jiru hundumaayyuu Kaaleebittiin himaa yookaan immoo akka mana kana keessa jiraadhu Kaaleeb akka inni eeyyamu godhu sirra jiraata jettee waan hundumaa itti himti. Kanaan booda Kaaleeb dammoo qooyi bakka ishii wanta jiru jedhanii kanaan booda Kaaleebin gara keessatti yaamti haati. Bakka maaliin godhuu danda'a mana kana keessatti garuu gaafa ati jiraattu wal fakkeessuu fi waa'ee girrigirrii hin barbaadu rakkinni anuma irra jiruyyuu nagaa jettee xinqaaqee kennitii fi ishii rakkina hin qabu ani mana kana keessa jiraachuun barbaada malee waanuma tokkoyyuu hin barbaadu jettiini. Ishii akkas taanaan rakkina hin qabu jettee Abeeliin gara keessatti yaamtee haati. Kanaan booda Daliilaa fi isaan immoo bakkuma tokko ta'anii kanaan booda Daliila teessee qooyi maalidha yaadni isaanii jettee baay'ee dhibbatti. Kanaafiyyuu gara keessatti seenanii dhaqaniitoo waliin dubbatanii Kaaleeb qooyi immaayyee niitiin kun maalidha cirraashitti balaa hin gadi baasa jettee suurumaayituu dammoo soofarraa akka teessuuf fiqaada kennitaafi jedhee gaafata. Isheen haati Kaaleeb immoo qooyi mucaa koo waanuma tokkoon sitti hima kanaafiyyuu na dhaggeeffadhu jettiini. Tole immaayyee kunoo si dhaggeeffachaan jira maalidha mee natti himi jedhaani. Kaaleeb baay'ee aareera yaada isaatiyyuu qabachuu hin dandeenye. Kanaafiyyuu istii maalinni kee kanatti natti himtu kun jedhee gaafata. Kanaan booda qooyi isheen ikkoo baay'ee anaaf ulataa guddaa oolterti gizeen ani dhukkubsadhee baay'ee rakkadhe sanitti ikkoo isheetu si qabee kanaafiyyuu anammooti ulataan ishii baay'een irra jira. Kanarratti dammoo sammuun ishii sirrii miti bakkeen teessus bakkee raftus hin qabdu jireenyi baay'ee itti hammaatteetti jettee itti himti. Kanaan booda Kaaleeb haati waan jetteen haati akkas jennaan Kaaleeb qooyi maalidha wanni ta'e maalidha jedhee gaafata. Kanaafiyyuu rakkina guddaa keessa jirti waan ta'eef akkamitti ishiin gizee rakkina kootiin na wajjiniin dhaabbattee ani immoo gizee rakkina ishii akkamittiin hin gataa Kaaleeb akkaman godha jettiini. Kanaan booda immaayyee ati maal taatee jirta akkamitti niitiin kun mana kana keessa jiraattu jetta halkaniin ikkoo dhuftee ani mucaa kooti jettee kan iyyitee dhakkoo jedhaani. Kanaan booda lakki innaa maaliin godhare Kaaleeb ishiin ikkoo gizee san akkasitti gaafa ani si gate ishiin si ganne ishiitu si hammatee si guddisee kanaaf immooti waan si guddisteef amiroon ishii sirrii waan hin taaneef waan si guddisteef mucaa ishii itti fakkaateeti malee waan biraatiif miti jettiini. Kanaan booda Kaaleeb dammoo waan jedhu waan godhu wallaalee giraa isa tagaabbaan immaayyee bakka ishii yaa ta'u bakka jedhee eega ulataan ishii sirra jiraate homaa godhuu hin danda'u. Kanaafiyyuu ishii yaa ta'u jedhee in tasmaamaa yaada haadhatiin tasmaama'ee gara soofatti dhaqanii kanaan booda bakka ishii mana kana keessa akka jiraattu haadha koo wajjiniin dubbanneerra jedhaani. Kaaleeb gaafa akkas jedhu Daliilaan immoo qooyi akkamittiin yaadni keessan yaada sirrii miti hin maraattan immoo maalidha niitiin kun ikkoo mana kana keessatti akkamitti jiraachuu dandeessi yaada keenyaaf mana kana diiguu dhufte sinitti mul'atu moo jetteeni. Hayi Daliilaayyee waanuma tokkoyyuu hin sodaatin
Kanaafiyyuu ishiin waanuma tokkoyyuu godhuu hin dandeessu. Haadha Kaaleeb ishii duraaniti haadha Kaaleeb gisee san ingidee ani dhukkubsadhee waanan tureef gisee san ikkoo ishiitu Kaaleebin gargaaraa ture. Odoo ishiin akkasitti gargaartu ani immoo har'a ishiin rakkatteerti jedhee ishii gatuu narra jiraataa jettee ingidee hundumaa dubbiste. Kanaan booda ingidee ishii maayyee ingidee nuti sirra hin beeynu eega akkas ta'e dammoo maal godhuu dandeenya ree jedhanii akkasittiin ingidee akka ishiin yaada isaanii geeddarsiifte ingidee baay'ee tokko waanuma tokkoyyuu ishiin rakkisne ingidee sobni gisee tokko akkanatti salphataan nama jechisiisaa waan hundumaa ingidee taarikii haadha Kaaleeb gadi baastee ingidee itti himti. Ingidee amma asirratti ingidee wanni lama itti dabalameera. Haati Kaaleeb ingidee jidduu keessatti baay'ee dhiphachaa jirti. Ishiin kun mistira ingidee abbaasaa qabdee jirti. Ingidee beesan guyyaa tokko gaafa mistira kana gadi dargaggafte baay'ee itti ulfaata. Sababni isaa dammoo ingidee haati abbaan Kaaleeb hin duune jireenyan jira. Garuu akkamittiin ingidee akka ishiin hattee akkamittiin akka mucaa kana as fiddee dhufte ingidee hundumaa dammoo hin beeyti. Jarri lamaan iyyuu ingidee hundumaa mistira hin beekanii. Garuu haati Kaaleeb dhugaa qabdi waan ta'eef ingidee beesaa irratti ingidee waanuma tokkoyyuu fiduu hin dandeessu. Kanaafiyyuu beesaan gizeedhaaf malee waanuma tokko mistirri ishiin qabdee jirtu baay'ee ishii hin rakkisu. Garuu haati beesaan dammoo kana yaaddeerti waan ta'eef waanuma tokkoyyuu ishiitti fakkaachaa hin jiru. Kanaan booda ingidee Kaaleeb baay'ee dhibbatee soofaa laayii taa'ee hoggaa jirutti Kaaleeb ingidee Daliilaan arragaaga'uudhaaf itti siqtee harka qaqqabdeetu qoyi Kaaleeb maaliif akkana taata maaliif hin taragaaggaatu tasgabbaa'i jettiini. Akkamittiin tasgabbaa'a Daliilaa qoyi haati kiyya odoo teessee jirtu ani haadha keeti jettee halkan yedduudhaan ankookkaatee barrii dhuftee gaafa ishiin akkatti iyyitu akkamittiin taragaagga'uu danda'a meenatti jedhaani. Kanaafiyyuu qoyi ati waan hundumaafiyyuu yoo targaggoofte koo hundumaayyuutu godhuu dandeessa. Yoon taragaaggaane garuu waanuma tokkoyyuu godhuu hin dandeessu jettee ingidee Kaaleeb jettee baay'ee tokko ingidee taragaaggaa'uudhaan moggorti. Kaaleeb yoo ati taragaaggaate malee wanni tokko hin sirraa'u kanaafiyyuu taragaagga'uu qabaatta jettiini. Ingidee Daliilaan isa arragaaga'uudha gaafa jettu kanaan booda dammoo beesaan dhufteetu mucaan kun koo dhugaa ishiiti. Kanaafiyyuu Kaaleeb akkas ta'uu hin dandeessu baay'ee koosii yaada jettiini. Kanaan booda ingidee Kaaleeb dammoo harka ishii xinnoo erga tureen booda harka ishii ofirraa fuudha. Kanaan booda ingidee beesaan kaatee soofarra teessee raawwatte qoyi Kaaleeb ati maal godhaa jirta gaafa mucaan kun si arragaaggaatu ishii jettee jala teessa. Gaafa nani harkaan si tuqu maaltu akkana si godha jettiini. Kanaan booda Kaaleeb dammoo harki Daliilaa akka bishaanii nama qabbaneessa. Inni ati garuu harki kee akka bineensati jedhaani. Kanaan booda ingidee Daliilaan ingidee ilaaltee qoyi wannan ani godhuu kana godhuudhaaf maaliif yaadda? Bootan ati qabduu fi bootan ani qabu gargari. Kanaafiyyuu maaliif naan morkatta jettiini. Kanaan booda ingidee Daliilaan akkas jettee gaafa ishiin dubbattu Kaaleeb in argita. Kaaleeb in argite jetti beesan gaafa ishiin gabaatti qabattu qoyi yoonan immoo mucoo kanaaf harka ishii cabduu kana yoon itti fufuu baadhee maal jette naan jetta. Garuu qoyi in argita gaafa harka ishii cabaa kana gaafan cabsee ishii hiiku jettuuni. Kanaan booda maalidha jedhee gaafa beesan akkas jettu inni ka'ee huduudha gaafa jedhu ingidee taragaaggaa jettee arragaaggaati. Kanaafiyyuu ingidee baay'ee ingidee rakkisa ture. Kanaafiyyuu waanuma tokkoyyuu nama rakkisu taragaaggaa jedhee ingidee gadi ishii qaba. Gaafa mana kanaa gadi baatu mee bakka ati ishii keessu nan laala. Kanaafiyyuu eessa akka ishii dhoksitu nan laala jettee beesanii.
Kanaan booda እንግዲህ ካሌብ ደግሞ ተረጋጋይ wanta akkana si godhu kun maal inni jedhee እንግዲህ baay'ee tokko beesan immoo baay'ee aarte sababni isaa harki kee akka bishaanii odoon ta'in akka awureeti jedhee gaafa inni jedhuun baay'ee tokko itti dhaga'ame. Kana እንግዲህ amma kanaafiyyuu galee boqonnaa fudhachuun barbaada jedhanii gara keessatti galanii kanaan booda እንግዲህ haati Galiilaa ደግሞ haati Kaaleeb immoo ka'ii bakka amma gara kifilii keetii si fudhadhaa kifilii kee dhaqiitii boqonnaa godhadhu jettee እንግዲህ keessummaa ishii gara keessatti ol galchiti. Kanaan booda እንግዲህ ganama ka'anii bishaan dhuguudha. እንግዲህ beezaan bishaan qicattee bishaan dhuguudha gaafa jettu haati Kaaleeb in dhufti. Kanaan booda እንግዲህ burcuqqoo harkatti qabdee kanaafiyyuu ati booda dhugdaa anatu dura dhuga jettiini. Kanaafiyyuu taraa kee eegi seetiyyoo maal taate kanaafiyyuu anatu dura qicate waan ta'eef anatu dura dhuga jettiini. Maal jechuudha kun ati warafaa kee eeggadhuuti anatu dura dhufe mana kana waan ta'eef majammara dura anatu dhuga jettee gaafa ishiin takaraakkaru ati koo kaleessa akka nama maraatee halkaniin እንግዲህ mana kana keessatti nama iyyaa turedha jettiini. Kanaan booda ati mootii akka sareetitti mana kana keessatti akkatti inni Kaaleeb is ilaalaa ture hin agarree jettiini. Kanaan booda እንግዲህ gaafa ishiin akkas jettuun ishiin immoo ati koo jechuun kaleessa akka nama kunoo maraatuudhaan mataan dhukkubsateetitti kaleessa dhuftee mirra jechaa kan turtedha. Mana kana keessatti immoo xagganyaa taatee kan jiraattudha jettiini. Kanaan booda immoo kaleessa koo waan hundumaa argeera akkatti inni Kaaleeb si dubbisaa ture hin agarre seete jettiini. Yoo ta'eyyuu koo ani mana kana keessatti koo samaanaan qabaa jireenya kootii kana abbaa manaa koo ta'uu irraanfatte jettiini. Kasurumaa jetta bar usurumaa isa wajjin walitti heerumtaniirtu baay'ee waraqata dhugaadhaa jettiini. Ingidee jaalalaa fi waraqata adda baasteen beektu. Kanaafiyyuu bakka jaalalli hin jirre immoo waraqanni maal godharee jettiini. Ingidee jarri lamaan anatu dhugaa situ dhugaa. Kanaafiyyuu ingidee kanarratti wal mormaa jiru. Yoomiyyuu ati hin dhugdu anumatu dhuga malee jettiini. Kanaafiyyuu ati koo mana kana keessatti akka kinoo mana kana keessatti koo waanuma tokkoyyuu hin qabdu kan akkisee hundumaa deddeebisee sitti meera. Kanaafiyyuu anatu dhugaa burcuqqoo kana gadhiisii. Ingidee jarri lama baay'ee wajjin takaraakkaraa turanii. Kanaan booda ani yoomiyyuu taanaan gadi siif hin gadhiisu akkanumaan hin rakkatini. Kanaan booda anatu qicatee anatu dhuga jetti beezanii. Ati yoomiyyuu dhugdu anatu dhuga mana kana keessatti anatu koomaa raga qaba jettiini. Jarri lamaan ingidee baay'ee wal bashqataa turanii. Surumaatiyyuu ingidee waanuma tokkoyyuu gaarii itti fakkaachaa hin jiru. Waanuma tokkoyyuu ingidee dhugaa itti fakkaachaa hin jiru. Beezaan ingidee mana kana keessatti waatu jira wanni dhokate jira waan ta'eef kanaafiyyuu isa dhokate kana gadi baasuun qabaadha jetti. Kanaafiyyuu akkamittiin garuu bira ga'uu danda'a jettee ingidee baay'ee tokko yaadaa jirti. Garuu yaa yaaddu yaa tilmaaftu malee ingidee bira hin geenye wanta kanammaa bira ga'uun qabaadha jetti. Kanaan booda akkamittiin garuu akkam bira ga'u rafuun qabaadhu itti yaaduun qabaadha sammuu koo hojjisiifachuun qabaadha jetti ingidee. Namni ingidee baay'ee yaada gaafa gaarii yaade malee gaafa tonkolii yaade ingidee nama hin dandeechisu. እንግዲህ ካሌብ እንግዲህ ganama Galiilaan dhattee kaastee akkamittiin rafteertaa hirriba gaarii argatteettaa jettiini. Kanaan booda Kaaleeb ingidee hirriba gaarii odoon ta'in isa sobaataan rafe jedhaani. Abjuu kootiin wanni hundiyyuu soba akka ta'e baay'ee tokkoon ingidee of keessatti yaadan ture. Garuu yoon ka'us inni dhugaadha. Kanan ija kootiin argee gurra kootiin dhaga'ee baay'ee keessa koo na rabbasheera jedhaani. Kanaan booda ingidee Daliilaan immoo taragaaga'ii bakka masnaanyaa wayii wajjin deemnee istii xinnoo wajjiniin haara galfatta jettee ingidee fuutee manaa bahuudhaaf ganamaan bira dhatte.
Qo'i Galiilaa maalidhaa fi haati koo kan na sobdee kan dammoo mana kana keessatti wanna na dhoksan qabanii garuu haati koo maal na dhoksaa jirti jedhee gaafata. Kanaafiyyuu qo'i ati akkanatti hin dhiphatinii. Kanaafiyyuu taragaaga'utu sirra jiraata Kaaleb jettiini. Maaltu nu harragaaggaa? Wanti nama harragaaga'u koo mana kana keessatti hin jiru. Akkamittiin taragaaga'uu danda'a jedhee gaafataani. Kanaan booda ishiinis dammoo innaa maal godhuu qabaanna ree? Kanaafiyyuu gaafa akkanatti yaaddu koo sammuun kee baay'ee dhiphataa. Ani immoo gaafa xiqqatti dhiphattuu hin barbaadu jettiini. Gaafa ishiin akkas jettuuni innaa maaliin godhuu qabaaddan hundumtiyyuu koo deela garee jira jedhaani. Kanaan booda lakkii akkasiyyuu yoo ta'e waanuma barbaadeyyuu yaa ta'u garuu akkana ta'uu hin qabaattu jedhee gaafata. Kanaan booda gaafa ishiin akkas jettuuni amma garuu mana kana keessa girgiddaa kana keessa girgiddaan kun hundumtuu yaada guddaa namatti kenna waan ta'eef mana kana gadi ba'uu qabaanna. Ka'iitii wayyaa kee geeddaradhu jettiini. Qo'i wayyaa kee geeddaradhu jedhaani eeyyenoo jettiini. Eessadha inni amma jedhee gaafata. Ka'ii wakii goonaa mannaafasaa keessa soor jennee dhufna. Mana kana keessatti yaada fi rakkina malee wantati yaadaa jirtu tokko hin jiru. Kanaafiyyuu ani immoo gaafa kana argu baay'een dhiphadha jedhaani. Kanaan booda gaafa inni akkas jedhuun ingidee kanaan booda lakki Daliilaayyee ani deemuyyuu hin barbaadu kottee kiyya kaasuu hin danda'u waan ta'eef manuma kana keessa taa'ee yoo yaada naa wayyaa jedhaan. Lakki Kaaleb gaafa ati akkana taatu ani hin danda'u. Ani kunoo harka koo cabee si wajjiniin deemuudhaaf miti jetteeni. Eeyyenoo garuu koo akkasiyyuu yoo ta'eyyuu innaa maaliin godhuu danda'a jedhaani. Kanaafiyyuu egaa wajjiniin deemna lakki jechuun hin danda'amu jettiini. Kaaleb dhugaasiin jedha ka'i mana kanaa gadi ba'ii deemne wajjin tasnaannaanee dhufna jedhaani. Ishii Kaaleb ishii bakka rakkina hin qabu ka'i bakka hin deemna jedhaani. Ka'anii gidee wajjiniin deemanii karaa odoo deemaa jiranuu bakka kana teenyu jettiin Galiilani. Kanaan booda gidee Galiilaa wajjiniin sanaa jedhanii jarri lamaan immoo gidee mana keessatti wal argatanii ati akkana waliin jedhanii. Ingidee kanaafiyyuu baay'ee tokko ishee wal dhiphisaa turanii. Kaaleb ingidee gaafa alaa dhufu jarri lamaan immoo qo'i isin eessa dhaqxanii turtan mana kana eessa dhaqxanii waliin jennaan maasiin galcha jedhaan ingidee Kaalebi beesan ingidee akkanumatti sossobdee fudhattee gadi baatee. Kanaan booda ingidee Kaaleb ishii bakka jettee gottottee kaastee ingidee masnaanyaa bootaa fudhattee deemti. Kanaan booda ingidee Kaaleb ati akkati cannaqamtu kanaan booda ani barbaadu gizee hundaa dastanyaa taate kofaltee bichaan barbaada jettiini. Kanaan booda ingidee innis dammoo rakkina hin qabu. Kanaan booda ingidee sii jedhee baay'een kolfaa baay'een gammada jedhaani. Kanaan booda akkasittiin ingidee ishii rakkina hin qabu eega akkanatti naa yaaddee jedhaani. Kanaan booda ingidee akkasitti waliin dubbatanii kanaan booda amma ka'iitii na baadhuutii gara manaa deemna jettiini. Akkasii jedhaanii eeyyenoo na baadhu gara manaa deemna jedhaani. Kaaleb ishii bakka jedhee ka'ee dugda irratti baattate. Kanaan booda Kaaleb beeytaa gaafa ani koo si wajjiniin jiraadhu gaarii boqonnaan argadha sammuun koo nagaa argata jettiini. Lakki Daliilaa koo eeyyenoo Daliilaa koo aniyyuu baay'ee tokko nagaan argadha sammuun koo baay'ee nagaanaaf laata jedhaani. Gadaan booda ingidee jaalala isaanii walii ibsaa. Kanaan booda ingidee gara ingidee masnaanyaa keessatti wajjiniin tasnaanna'anii gara mana isaanii deemaa jiran. Haati galii ingidee haati Kaalebii fi haati Kaaleb lammataa waliin haasa'aa jiru. Gara manaa dhattee qo'i mana kana keessatti qursiin hin sirraatu'i ani koo mana kana keessatti beela'uuf miti kana nani dhufe kanaafiyyuu akkamittiin miikibiin hin jiru jettee gaafatti. Kanaan booda ingidee haati Kaaleb dammoo kaleessa dadhabneerra waan ta'eef malee ereen sirraa jira jetteeni.
jira jettiini. Kanaan booda ingidihi ani baay'ee tokkoon beela'ee jira jetteeni. Kanaan booda ishii bakka hin balaaleen ሁሉም ነገር እንጅራ hundumtuu hin nyaanna jettiini. Kanaan booda ingidihi haati Kaaleeb qo'i kaleessamee kana nani achi soofarratti isaan argaa ture ijoollee sun maal isaanii jettee gaafatti. Takka hin iyyiti takka hin boochi maalidha jettee gaafatti. Takka sarraatanyaadha takka dammoo mucayyoo ingidihi niitii Kaaleeb jettiini. Kanaan booda ishii diimtuu bareedduu sanii haati mucoon Kaaleeb jettiini. Kanaan booda ingidihi haati waan deebistu wallaaltee zim jetti. Dhugaa dubbachuudhaaf erguman ishii argee baay'ee tokkoon itti gammade baay'ee bareeddi. Dammoo akkatti ishiin Kaaleebiif yaaddu suruma yaadni isheetiyyuu baay'ee nama gammachiisa jetteeni. Kanaan booda ingidihi haati Kaaleeb ingidihi kanaafis dammoo malsiin qabdu waan ta'eef sarraatanya ingidihi gadi gootee beezaan akka ishii fuudhu waan gooteef kanaafis dammoo rakkinaadha. Ingidihi beezaa akka hin baafne dammoo beezaan ingidihi mistira ishee hundumaa qabattee jirti. Ingidihi gara hundumaaniyyuu akkuma aasaa bishaan keessa jirtuutti xixxamadamteerti. Baay'ee ishii rakkisaa jira. Kanaaf ingidihi maal akka godhuu qabaattu ingidihi haati Kaaleeb giraa ishee aggaabbayee jira. ከዛን እንግዲህ አይ ተሳስተሻል ያቺ ቆንጆ እንግዲህ መልካም እንግዲህ ኢሽን bareedduun suni kanaafiyyu እንግዲህ ishiitu sarraatanyadha jettiini. Kanaan booda atimmaa dogongorteerta kunimmaa hojii kee ta'uu qabaata. Sababni isaa እንግዲህ mucaan koo kana maratu እንግዲህ kuni hojii keeti situ akkana ishii godhe እንግዲህ fuulli ishiitiyyuu koo unquraaritii fakkaata. Kuni maal waanuma tokkoyyuu yaaduma jaalalaatiyyuu kan qabdu miti. Kuni hundumtuu hojii kan keeti jettiini. Ingidihi baay'ee tokko waan dubbattu wallaaltee ija ishii gadi qabattee achumaan zim jettiini. Kanaan booda ingidihi kunimmaa hojii keeti jettee ingidihi akka malee itti iyyiti. Kanaan booda ingidihi zimuma jetteen ishiinis malsiin deebisneefi. Kaaleeb ingidihi wanta na dhoksitan baay'eetu jira. Kanaafiyyuu akkam akka ta'es tokko tokkoon natti himi jedhee gaafata. Gaafa inni gaafatu ingidihi wanti dhoksine tokko hin jiru. Kanaafiyyuu wanti jiru dhugaan isuma kana bichaadha jedhee itti himaa. Kanaan booda ingidihi akkas gaafanni jedhuuni ishii bakka jettee ingidihi ishiinis dhiistee deemti. Kanaan booda bakka rakkina hin qabu waan hundumaafiyyuu ishii jedhaani. Kanaan booda ingidihi haati Kaaleeb dammoo kushiinaa dhattee ingidihi beezaanis immoo barri jala dhaabbattee akkamittiin akkanatti wal jala dhufuu qabaatan jettee ingidihi isaan lamaan achumatti dhiiftee Kaaleeb bira dhayite. Kaaleeb ingidihi barri irra wayyaa geeddarachaa ture. Kanaan booda ingidihi itti ol seentee duwwaan hammattee ingidihi daliilaan barri irra dhaabbattee odoo dhaggeeffattu kanarratti dhumate ture ingidihi. Kanaafiyyuu waan na wajjin turtaniif waan na hordoftaniif guddaa galatooma. Gisee gaarii isiniif haa ta'u.